Dhaabbata leenjii kompiitaraa fi afaanii ME dhaabbanni keenya ogeessotaa fi barsiisota ga'umsaaf naamusa qabaniin leenjii bu'uuraa kompiitaraa, leenjii qabiinsa galmee herreegaa, diizaayinii giraafiksii, gulaallii viidiyoo, suphaa meeshaalee waajjiraa, leenjii COC, leenjii qormaata seensaa, leenjii barreeffamaa ni kennina. Dabalataan leenjii afaanii, afaan Ingiliffaa, afaan Oromoo, afaan Amaariffaa, afaan Arabiffaa bifa addaan ni barsiisna. Teessoon keenya magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sulultaa Aanaa Abbaa Gadaa gamoo Murgeetaa irra yookaan gamoo baankii Absiiniyaa damee Sulultaa irra jiru irratti dhuftanii galmaa'uu dandeessu. Galmee eeggallee jirra. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 9 30 Duwwaa 47 Duwwaa yookaan Duwwaa 9 1981 33 48 irratti bilbiluun gaafachuu dandeessu. Teknooloojii biyyi keenya irra geejjatti fayyadamuu fi dandeettii keessan cimsachuuf filannoon keessan dhaabbata leenjii kompiitaraa fi afaanii ME haa ta'u. አስደሳች ዜና ለሱሉልታ ከተማና አካባቢዋ ነዋሪዎች በሙሉ ME አጫጭር የኮምፒውተርና የቋንቋ ማሰልጠኛ ተቋም የምንሰጣቸው የስልጠና አይነቶች መሰረታዊ የኮምፒውተር ችሎታ ስልጠና፣ ዘመናዊ የሂሳብ መዝገብ አያያዝ ስልጠና፣ የስዕል ንድፍ ስልጠና፣ የቪዲዮ ማቀነባበሪያ፣ የቢሮ ማሽኖች ጥገና ስልጠና፣ የመውጫ ፈተና ስልጠና፣ የብቃት መመዘኛ ስልጠና፣ የጽሁፍ ወይም ጻፍነት ሙያ ስልጠና፣ የኮምፒውተር ቋንቋ የምንሰጣቸው የቋንቋ አይነቶች እንግሊዘኛ ቋንቋ፣ አፋን ኦሮሞ ቋንቋ፣ አማርኛ ቋንቋና አረብኛ ቋንቋ መሆኑን እየገለጸን ሀገራችን በደረሰችበት ቴክኖሎጂ በመጠቀም ብቃታችሁን ለማዳበር ምርጫችሁ ME አጫጭር ኮምፒውተርና የቋንቋ ማሰልጠኛ ይሁን። መገኛ ቦታችን በሸገር ከተማ ሱሉልታ ክፍለ ከተማ አባገዳ ወረዳ ሙልጌታ ህንጻ ወይም አቢሲኒያ ሱሉልታ ቅርንጫፍ ባንክ ያለበት ላይ እንገኛለን። ለተጨማሪ መረጃ 09 19 81 33 48 09 30 00 47 00